Magaalaan Finfinnee gama hundaan yeroo jijjiiramtu manneen tiyaatiraa dagatamanii turaniif xiyyeeffannoo kennuun hojii bal'aan hojjetameera. Waggoota jijjiiramaa darbanitti damee aartiif xiyyeeffannoo kennuun hojiin damee aartii guddisuus hojjetamaa turaniiru. Manni tiyaatiraa daa'immaniif dargaggootaa teekinooloojii ammayyaawaan guutamuun ijaarame yeroo eebbifametti ergaa kan dabarsan kantiibaan magaalaa Finfinnee Aadde Adaanach Abeebeen dameen aartii kana dura rakkoo hedduun mudateenii akka ture yaadachiisaniiru. Magaalaan Finfinnee bakka madda aartii taatus hojiin damee kana madaaluu hin hojjetamne tures jedhaniiru. የዓለም አቀፍ ከያንያን ማቅረቢያና ማረፊያ አዲስ አበባ ናት። ሆኖም ግን ዘርፉ በሚፈልገው ልክ ማደግ እንዳይችል Finfinneen bakka teessoo ogeeyyii aartii addunyaati. Ta'us garuu akkaataa damichi barbaaduun guddachuun akka hin danda'amneef rakkoolee hedduun mudataa turaniiru. Kanas hundi keenya kan beeknudha. Bifa Itoophiyaa giddugala sochii hawaasummaa fi diinagdee kan taate magaalaan Finfinnee iddoolee hojii aartii biyyaa fi dhaloota guddisuu danda'an muraasa qabdi turte. Kan qabdus ogeeyyii aartii malee iddoolee hojiif oolan kan dullooman akka tures ni beekama. Ta'us magaalaan Finfinnee yeroo ammaa gama hundaan jijjiirama keessatti argamti kan jedhan kantiibaa Adaanach yeroo kanattis damee aartii osoo hin dagatiin hojiileen gurguddoon hojjetamaa akka jiran dubbataniiru. የኪነ ጥበብ ባለሙያዎች ጋር ኪነ ጥበብ ዘርፉንም ችግሮቻቸውንም ለማዳመጥና ለመፍታት ከተማ አስተዳደር አመራሮቻችን ጋር ውይይት ፈጥረን ሐሳቦችን ስናዳምጥ የተለያዩ ግብአቶችን ስንወስድ ogeeyyii aartii waliin taanee damee aartii fi rakkoolee jiran dhaggeeffannee furmaata kennuuf marii gaggeessuun yaada ka'e yeroo dhaggeeffannu galteewwan aartiif oolan akka hanqinaatti ka'aa turaniiru. Yeroo marii gaggeessinettis manneen sinimaa ijaarame arguun hawwii isaanii akka ture nutti himaniiru. Dhaggeeffatee gochaan deebii kennuun ibsituu isaa kan ta'e mootummaan keenya manneen tiyaatiraa dullooman haaromsuun manneen tiyaatiraa haaraa ijaaruun ogeeyyiif kenneera. Kan kanaan dura yeroo yaadannu gatii aartii kan madaalu hin turre. Yeroo ammaa karaa ammayyaa ta'een teekinooloojiin guutamanii hojjetamaniiru. Baroota jijjiiramaa darban manneen tiyaatiraa 9 magaalaa keenyatti ijaaramaniiru. Aartiin badhaadhina biyyaa keessatti gahee akka ba'atuuf mootummaan rakkoo damichaan ture furuuf waggoota darban xiyyeeffannoo kennee hojjechaa tureeras jedhan kantiibaa Adaanach Abeebeen. ኪነ ጥበብ መሰል ሚናዋን በተገቢ ሁኔታ እንድትወጣ ምቹ ስፍራና Aartiin gahee isaa akka ba'uuf iddoo mijataa fi galteewwan ammayyaa'oon barbaachisoodha. Aartiin badhaadhina biyyaa fi guddina biyyaa keessatti gahee adda duree akka qabu mootummaan amantaa guutuu qaba. Kanaafis aartiidhaan hawaasa bashannansiisuu, barsiisuun, dadammaqsuu fi gurmeessuun kaayyoo biyyaaf akka dhaabbatu gochuuf deeggarsi hundi waan barbaachisuuf kana amannee hojjechaa jirra. Fakkeenyaaf baajata miliyoonaan lakkaa'amu ramannee mana tiyaatiraa daa'immanii fi dargaggootaa ijaarre kun dhaloota kaleessaa kan har'aa fi kan borii beeksisuun waloon gurmeessuuf gahee olaanaa qaba. Kana caalaa guddisuuf maaf Hooliwudii hin ijaarre jedhee kan gaafatu ni barbaachisa. Hooliwudii magaalaa keenyatti ijaaruun ni dandeenya. Waggoota jijjiiramaa darbanitti damee aartiif xiyyeeffannoo kennameen pilaazaawwan 110 fi iddooleen agarsiisa tiyaatiraa 50 ijaaramuu himanii manni tiyaatiraa daa'immaniif dargaggootaa eebbifame teekinooloojii ammayyaa'oo kan guuttate akka ta'e dubbataniiru. ሙሉ ለሙሉ ለቲያትር ቤትና ለሲኒማ ቤት አገልግሎትና ተያያዥ አገልግሎት ብቻ የተገነባ መሆኑ ልዩ የሚያደርገው ሲሆን በተጨማሪም Manni tiyaatiraa kun guutumaan guututti tajaajila tiyaatiraa fi sinimaa qofaaf ijaaramuu isaa adda kan isa taasisu yoo ta'u, dabalataan gamoon ijaarame bilookii 2 kan qabu abbaa darbii 14 yoo ta'u, mana tiyaatiraa 1, mana sinimaa daa'immanii fi dargaggoota 2, teekinooloojii ammayyaawaa kan qabu, fakkeenyaaf waltajjii socho'aa fi haayidiroolikii kan qabu, teessuma ammayyaawoo, sagalee fi suura ammayyaawoo, ifa ammayyaawaa kan qabudha. Iddoolee bashannanaa, iddoolee tapha ijoollee fi iddoolee ispoortiis ni qaba.